Ashamaa kan jirtan hordoftoota kabajamtoota maatii Almaas Salaalee soddomii lama jalatti argamtan biyya keessatti biyya alaa jirtan nageenya rabbii iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu jechuu barbaada. Akkam jirtan fayyaa keessaniidha. Ana bira nagaadha. Isin birallee nagaa akka Waaqayyoo irraa abdiin qaba jechuu barbaada. Har'a nyaata hojjenna. Nyaata Arabaa ruuzii misira walitti jechuudha. Asitti amma ruuzii fi misira walitti miicee bakka tokko godheetanan jira. Ruuzii akka barbaadaniin tani garuu kubbaayyaa tokkicha, misira immoo kubbaayyaa gimmaasha. Ruuzii kophaatti miicee misirallee kophaatti miicee amma walitti makeera jechuudha. Asitti immoo shunkurtii diimaa, shunkurtii adii amma gara hojiitti dabarraan dukaana turte gaarii. Amma zayitiidha. Asitti qarafaadha. Achumarraan immoo heelii waraqa machubuusitti kan warra hindiitti baalli kun. Diimaa. Shunkurtii adii seesiseera. Terdiida. Kamunii jedhanidha. Ruuzii fi misira amma gadhiira jechuudha. So
bishaan dafee amma itti naqa jechuudha. May kalambat.